waltahiinsi Allaahii keenyaa beekamaadha. Kayfiyyaan majhuul. Ittamanuu waajiba. Irraa gaafachuun immoo bid'aadha. Gurra keetti calu dhukkubsattee dhiifte. Rabbiin keenya arshumarra jira. Arshumarra jira rabbiin keenya. Arshumarra jira. Abo manguddoo baalagee rabbi fide boo. Abo rabbi si haa dhabamsiisu nagaan hin galin. Maa jala teessee naggeeffattu yoo sii ta'e fudhattaa oo. Maa ishiin boo. Isuma ammoo suuraa Ustaaz Ibsaa uffatti bakiiliin kun. Kanaafuu obboleewwan keenya rabbiin keenya arshii irra jira. Arshii irra jira. Arshii gubbaa jira. Zaata isaatiin arshii gubbaa irra jira. Ammoo beekumsa waan dachii torban jalaa beeka. Wamaa taxta thara waan dachii torban jalaa beeka. Rabbiin nu waliin jira maaliin beekumsaan arguudhaan nu waliin jira. Waan rabbiin keenya ofiin hime hunda isaayyuu ni kenninaaf. Rabbiin keenya ija qaba, in arga. Ijji isaa ija makhluuqaatiin fakkaatu laysa kamislihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir. Ilaa bakka dhukkuba keetii laa. Qur'aana kana maanaa isaa wallaalte. Nutis wanni rabbitti fakkaatu jira jedhaa hin jiru. Waan rabbiin keenya jedhe tokko immoo irraa hin hirribsinu. As-samii'u rabbiin keenya dhagahaadha gurra ni qaba. Laakiin gurra makhluuqaatiin fakkaatu. Laysa kamithlihi jannachitis kunola ifidanna nutasachit. Al-basiir Allahin keenya ija qaba. Ijji isaa ija makhluuqaatiin fakkaatu. Laysa kamislihi shay. Rabbiin harka qaba. Harki isaa harka makhluuqaatiin fakkaatu. Laysa kamithlihi shay. Rabbiin koomee ni qaba. Koomeen isaa koomee makhluuqaatiin fakkaatu. Laysa kamislihi shay. Akkasitti fassaradhu. Akkasitti fassaradhu. Yoommoo Allahin arshii irra hin jiru jette. Qur'aana Rabbi bakka torbatti dubbate Qur'aanni Rabbi. Bakka torbatti yookaan bakka jahatti ganaa sii dubbatama sii dubbate gaafa sana gaa namni Qur'aana Rabbii morme hin kafartaa ganaa shahadaa qabattee gara Rabbii keetii deebite waan Rabbiin kee ittiin wawwasafe hundasaa yoo dhugoomsite gara jannataa deemta yookaan hoo ileetti gadi garagalii hundi keetu waan gartee dhakaanatti darbattuuf hin qabdu. Allahumma shahad alayhim yaa Rabbi ummatatti jallattuu kanarratti yaa Rabbi ragaa naa ba'i. Yaa Rabbi akkati arshii irra jirtu hittimeera yaa Rabbi ragaatti naa ba'i. Arshii gubbaa teessee keessattuu hin agartaa yaa Rabbi hittimeera yaa Rabbi ragaa naa ba'i. Kajeeluu gartee maltu yaa Rabbi qajeelchi. Kajeelinni immoo gartee ishiidhaa murteessite ummata muslimaa hundaati irratti yaa Rabbi fitnaa hin godhin. Yaa Rabbi ijoollee keenya irratti fitnaa hin godhin. Obboleewwan keenya warri gartee ajjala jirtan darsiillee kanumaan goolaba. Warri ajjala jirtan ka akkasitti gartee suuraa ulamaa uffatee deemu. Ajjala taa'ee namni kuyyoowwan baatii tokko olas jara ture. Aadii isin gaafatee as jalaa isin fuudhee isin deemuu jira. Inni asitti akka kanatti lafa lafu kun isitti immoo ana daran jechuudha. Kanaafuu warra ajjala teessee ka ol hin bahin ka dhukkuba gartee ajalatti kuufattee waggaa meeqa jabaatii meeqa ajjala teessu namni tokko aadii hin deebisnaa waggaan isiniin jedhu akkasitti quba qabaadha. Inni irra ol bahee anaas jiru akkas gartee lafa lafu kuni isinitti immoo kana caala lafa lafaa jechuudha. Kanaaf obboleewwan keenya Rabbi isin haa eegu eeggadha. Ustaazota fakkaattee warra jala teessee illee ol hin baane akkasitti gartee eeggadhaan isiniin jedha. Abuu Hurayraa keenya gara gubbaa tolbaa wa sallallahu alaa nabiyyina Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yoo isin deebite immoo lan deebi'a. Ayi Huzeefaa. ما شاء الله رب سن الرجال أستاذ عبد القادر قالت وما سنين جنة ورجت شو لا استيسني يورو أستاذين برنوت التجران شيكا كمين وتواسر برنوت التجران لا عشان قلتي وان انت توكلا يسي كان لا ملا تمدي توكو كان توكو موجد شو كان ساتي قطرونا ما برنوت التجرو دربتنو وفي قد Akkalamu markaza kana irratti isin deebiin irratti rimuuvamtu wallahi as keessa abaaramtanii jechuudha. Akkalamu afuuruma markaza kanaan agarra. Akkasii kanaafuu of eeggadhaa. Barnoota qalbiin hordofaa. Yoo isiniin taane kuta bira darba namni dhaggeeffatu hedduudha maashaallah. Namni qalbiin dhaggeeffatu hedduudha waan ta'eef nuyi barnoota teenya dhaggeeffataarra. Isinii qoosaadha garuu. Maashaallah Huzeefaa keenya Rabbi sirraa jaallatu. Kanaafuu obboleewwan keenya as jala wanni guutamtee jirtu firqaalee garaagaraati. Garuu wanni isin jala teessee
asbaatii meeqa jala teessuu fi barattoota kana gara gartee boollaa isin geessuuf deemtii eeggadhaa baarakallaahu fiikum wajazaakumullahu khayra. Ol deebi'a abbaan amma cinqamaa turtan ol deebi'a. Abu Hurayraa ol ba'aa meemee qoyyaati. Abu Hurayraa witingii seenaa meemee witingii seenaa. Maal jette Jamiila dafi bala koofsaa kudhaniirra. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa jechuun filmitti xiqqoodha kan harkaa bayan harkaa dhiifama godha. Abshir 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 abshir. Mee bana bala koofsaa furiirra mee waan si wargaaruuf dubbadhu meeme. If suuraa eenyu akka uffataa jirtan beektu ustaazi ibsaa uffataa jirtu bara. Jiru sagalee Sagaleen kee biran jiru. Tokkotaa sirreeffadhu. Sirreeffadhu hin jiru sagaleen kee. Gadi bu'ii ol deebi'i. Meeme dubbadhu amma. Maaltu si dhukkube? Baaba. Dubbadhu kaa. Darsii jiran bar. Darsii jira. Akka waan shabakaasii diidee godhattaa sobdee. hin jiru sagaleen kee Dubbadhu siin jedhaa jira bar. Dubbadhu. Dubbadhu kaa mee wooma si bukosee afaanii baafattaa. Dubbadhu. Gadi bu'ii ol deebi'i. Gadi bu'ii ol deebi'i siin jedhee. Abbaan tokko na jalaa gadi bu'aa boorarraa jalaan gadi bu'aa. sagaleen kee Dubbadhu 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 dubbadhu. Mee yaa duba keessarraa fuudhee gadi bu'aa. gaafiin Hanga dhagaan jiru kaa gaafii kee dhagaan jiru bar. Hin dhageessuu joo sagalee kiyya mukan saati. Huzeefaa Isaan kan jiru saati sagaleen mokoon. sagaleen isaan jiru. Sagalee isaan jiru gadi buusaati inshallah darsiin itti hafu. Saatiin dhumaa. Ayyee ol baa abbaan darsii os bari yaahud darsii keessa itti buufaa. torbatamii takka Bar rabbi si milkeessu iddoo irratti si milkeessu. Kanaaf hojii kee beekaa rabbiin kanaaf shabakaadhaan si qabee bar. Gadi bu'ii bo. Gadi bu'ii jala taa'ee bareedaa. turtan Odeessitaa odeessuun kun. Hayyee warri darsii ol baa itti fufaa. Darsii keessan itti fufaa baarakallaa ofii. Taa'ee Ismaa'eel hin jirtanuu banadhaa kan inshallah bu'uureeraan bira hin jiran natti fakkaata. Sagantaa keessan itti fufa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شبكة كية نابن ولدين من تقع تريه ندرا دلهم تنتفقات شبكة كية كن أكاسي سنين جنة كبجمتوتا في جالتمتوتا أستاذة في بلدتوتا بغجراتني ساعة كان جيسني سنين جدا akka kana gaha masha Allah tabarakallah ustaad Abdul Qaadiriin illee ulfaadha galatooma wayyooma jennaani akkasuma ustaadawwan erga ganamaati as keessa turani ulfaadha galatooma wayyooma jazaa jijjiraa jannatal firdaus rabbi nu haa kaffalu warra dhaggeeffataa tures rabbi qooda babbareedaa haa baasuufi warra itti fayyadamu rabbi haa taasisuu isiniin jedha mee inshallah gara sagantaatti deebina mee namni
gaafii qabdan daqiiqaa tokkoof daqiiqaa tokko lama gaafii yoo qabaattan namni gaafii qabdan. Eesh. Bootaa tokko godhaa gara gubbaa kana. Inshaallah waan kaleessa sin dhibe keessatti namni gaafii qabdan. Bootaa tokko godhaanne warri gubbaa kun warri bira jirtan. Laala Ustaaz Ahmed. Eewwa. Eewwa yoo gaafii qabaattan immoo eewwa maayikii keessan hin qabatin haga gaafii qabaannaan. Ayyee jimmitti. Ayyee walumaa galatti gaafii hin qabdanuu jechuudha. Hunduma tiite isinii galaarti natti fakkaata. Rabbi isinii haa kennu. Ayyee Alfiyyaa maal nu birate maaliif nu bira teessa gaa? السلام Hambari. عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. هيا عندما كيسنا ما شاء الله وقرب بساكنا سنجي درسين كاريسا وورا من تفكر إن شاء الله ودندم يتورا دي بتني اسمه انتني جتني وريد أنا تفكر يعني ردي بيني كوتشو ديكو سجلينا وبرباشا ما جتشو بربادي Sagalee barbaachisa. Maasa kana gaafannee kana kata kanarra deebi'uudhaaf. jechuun Waraabameera kan natti fakkaata garuu. hin jiru ka sagaleen isaa sagalee Tarii inni hin gadhiifamne ta'a malee. Tarii sichi wasii dhufa ta'a. Ilaallee yookaan isa kana borirra deebina yookaan isa inshallah gaafannee. Ayyaal elmoo wahuwa maa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. أستاذي قافين سجل قباراتي أنا ضمن تفتني فاتني أنا بودي رفاهة. Ayya. Babbachiin nu haa gahu. Ishi. أستاذي هل تقول واجني namni tokko amma dura wanna kana barachuurra jalqaba quraanatti sarraa eegama immoo wanna kana si badeessuu qaba. Quraana malee. Maasa kana maalitti barate quraana barate maalitti barate isa kana? Akkamitti beekama kun jalqaba harki isaa ta'e godhamte. Jechuun gaa aliifiin baree ka'ee bakka siin baatu baramoo bakka siin baatu baree ka'ee maaltu bakka sanaa baarti yoo jedhame aliifii jedhama. Gaafa maddiitti immoo achi dhufnee maddii maaltu maddii ta'aaraa gaafa jedhamu dura qubecha sana baramee ka'eeti. Amma jalqaba fuuldura kana irratti hin jira amma. Qubeen moo ganaa jira kunoo bira ga'u kaanee immoo qubee Amzaa fakkeenyaaf aliifirraa kaatee aliif baarraa ka'ee aga yaa'itti hidhattee qubeeleen kun bakka isiin baatu wajjin sichi nuuf hima. Taraatti. Achii kee immoo si fasiisnuuf hima. Waan isiin ittiin wassafamtu furdoo moo qalloo moo jedhee hunda isaa taraatti nuu hima. Ayyee taate ishee.
بسم الله الرحمن الرحيم. درسي harri darsii arfaffaadha. Darsii sadaffaa baabu makaarijil huruufi. Baabu makaarijil huruufi jedha gaadhimmoo baaba makaarija huruufaadha. Makaarija huruufaadha. Baaba jechuun ulaa jechuudha. Baaba jechuun ulaa jechuudha. Ulaa gaafa jennu amma kitaaba jechuun baaba jechuun wallaba kitaaba jechuun akka gibbii guutuuti. Baaba jechuun immoo ol deebi'ee mana keessatti ol deebi'eera. Baaba jechuun aluma ulaalaan lixama achi ulaa keessa lixee kaate gara kutaa gara gadii gara olii gara kamiitu jira argitanii amma baabaa nuun jedhama. Makaarija harfiiwwanii nuu dubbatamaa jedhe as keessatti makaarija harfiiwwanii nuu dubbatamaa jedhe. Makaarija jechuun bakka isnirraa bahu bakka innirraa bahu alhuruufi harfiiwwanii bakka innirraa bahu nuu dubbatamaa jedhe. Amma harfii jedhee nuu dubbate harfiin kun fagoo isaa wallaba harfii ma'anaa jira harfii hijaa'iyyaa jira harfii mabaanii jira. Kana keessaa isa kan barbaadarra nuti kana keessaa isa kan barbaadarra nuti harfii hijaa'iyyaati malee harfii mabaanii mabniyyiin miti harfii ma'aanis miti harfii hijaa'iyyaati. Argitanii harfii hijaa'iyyaa jechuun qubee ciccitaa jechuudha. Alii fi baay'ii sana kan nuti barbaadaa jirru waan inni irraa ijaaramu yookaan qubeelee tokko tokkoon kan inni taa'aa jiru sana. Su'aal gaafi mal makhraju. Makhraja jechuun maanni jedhe. Makhraja jechuun maanni. Makhraja qubeelee makhraja jennee nuti waamaa jirru kun maanni. Huwa logat jawaab deebi. Jawaab deebi. Huwa logatan inni immoo logaatti mahallul khuruuji. Mahallul khuruuji bakka irraa bahiinsaatii jedhe. Logaatti mahallul khuruuji mahallu boota al khuruuji irraa bahiinsaa sanaaniyyuu makhraja jedhama. Mutlaqan mutlaqumatti jechuudha. Argitanii fedhu afaan keessa haa bahu fedhu morma keessa haa bahu fedhu hidhii lammanirraa haa bahu bootaa bahiinsaatii jedhe. Bootaa qubeen bahu yookaan harfiin bahuuniyyuu makhraja jedhamaa jedhe. واصطلاحا اصطلاحات مو اسم مقا لموضع بوتا خروج الحرف خروج به الحرف حرفي وان بهوني يو مال جدام مخرج جدام فكينياف طاينا فوت اطو ايطو اوطو اثرابا تاجر ما طاي كان طاي اطو طاي يجو sifas ni qaba qalqalaas ni qaba. Aqoo gaafa jennee baamnu isarraa baasaa jira arraba keenyaa fi hanaka gara oliitii baasaa hin jirru. Bootaan sun maanni bakka harfiin bahu bakka xaayiin bahu jedhamtee waamamte sun makhraja xaayiin bahu. Aqoo ila makhraja xaayiin bahu jedhamti bootaa isaati keessaa fakkeenyaaf tokkoon isinii kaase qubee tokko. Achinaa deebii kanaafuu kaayi obboleessa haa'i. Kha, akh, ikh, ukh. Inni kun bakka kamii baanni immoo? Adnal halqiidhaa baanni kun immoo dhihoo mormaa jechuudha kunoo gara olii kana. Akh, ikh, ukh. Yoon akkasitti sii bahuu dideewu akhan jettee ammas ikhin, ukhun achi deebite. Yeroo akkasitti kun amzaarra galchite yookaan aliifirra galchite yookaan sheddaa itti naxxee ilaaltu sanayyuu qubeen sun bakka sanaa bahaa jette ilaalta. Kanaafuu makhraja harfiiwwanii kanaaf jedhe. Su'aal gaafi mal huruufu harfi jechuun immoo maanni harfi jechuun maanni jedha. Jawaab deebi. Huwa lugatan inni logaatti axxarafu qaccee wahiitiin iyyuu harfi jedhama. Qaccee kan inni irratti jedhaa jiru kun maanni qacceedhuma wahiiti. Yeroo qubecha sana baaftu wahii sagalee yeroo qubee sana baaftu
sagalee qacceerra jiru xarafarra jiru san gaafeetu mee xarafa irratti ilaalila gaafeetu xarafa isaarra jira isa sanaan iyyuu harfi jedhama sagalecha xarafa irra jiru san xarafa maali xarafa qaama keessan gaafeeno halqii sana halqii adnal halqii sanarraa sagalee ba'an jiru isa sanaan maal jettaan xarafa jettaan yookaan harfi jettaan. واصطلاحا اصطلاح أهل العلم تم اصطلاح أهل ورا تجويدات تم صوت سجلة اعتمد على مخرج جتون اعتمد كهركته على مخرج جتون مو مخرج الرت كهركته يجد مخرج جتون بهين سرت كهركته سن مخرج محقق مخرج حقق أماته بوتان سحقق أماته غافيتو أما قبير مخايفرن غافين أدنى الحلقيدة يروك ميو أتشيبا فتاتوس كسراتوس دماتوس سكناتوس أتشمابا هشي غاينيني ساتشمات تنادبال بكما سنابا نقاينيس سغالي التركتمات على مخرج بوتا محقق حقق أماتي بوتاني سادا أو مقدرين takkaa muqaddaramaa takkaa likkeeffamaa jechuudha. Inni kun immoo muqaddara jechuun likkeeffamaa kabootaa iddee tokkicha hin qabne. Amma fakkeenyaaf akka aliifii naafudha. Aliif jechuun aliifii maddiyyaa qubee hawaa kanaa bahu. Amma fakkeenyaaf qubee hawaadhaa bahu maddiyyaa waawii yaa'ii argitanii isa kana naafudha waawii maddii yaa'ii maddii muqaddar inni kunarra muqaddar jedhama. Hawaa'iyyaa waan hawaadhaa bahu jechuudha. Kanaafiyyuu muqaddar jedhama inni kun. Fakkeenyaaf boota tokko lazzameen taa'uka. Yaa'ii nama isarraa baate qiila gaafa jennu qiila yaa'ii isiin gidduu jirtu sun amma maddii gaafa dhattee maddii taatu jechuudha. Isii sanaaniyyuu muqaddari yookaan waan hawaa'iyyaa keessaa bahuun muqaddarii jedhe. Muqaddara jechuun waa'ee rooba irratti baaftu sana ilaaltu jechuudha. Muqaddarri likkeeffamaa kan ta'e taa'u jechuudha. Boota tokko qabatee kan hin teenye. Su'aal gaafi kam huruuful arabiyyati harfiin arabiyyaadha ammoo arabiyyatul hijaa'iyyatu kamil huruuful arabiyyatul hijaa'iyyatu eewwa. كم ميقا الحروف حرفيوان العربية عربياتات الهجائية قبيلة عربية هجائيات قطقون كأمتسون ميقا جدين التي تتي يتألف منها الكلام إسين كلام إرى إجارمت يوكا إرى ولدتك أبمتسون ميقا جد قبين عربية إسين إرى إجارمت يوكا إرى ولدتك أبمت كلامتاتو tokko meeqaa jedha. Jawaab deebi tis'atun sagali tis'atu wa ishruuna harfan jennaan isiin immoo harfii 29 jedha. Harfii 29 wahiya isiin immoo alhamzatu hamzaadha walbaa'u wattaa'u wattaa'u waljiimu walyaa'u haga kamitti haga dhaqxee yaa itti naaf hubadhuga. Hamzaa yoo fudhanne aqsal halqii bahaa. Baa'ii yoo fudhanne yoo bayna shafatayni dhaabaa. Taa'ii yoo fudhanne yoo arafa lisaanaatii fi hanaka gara oliitii bahaa. Saayis yoo fudhanne yoo xarafa lisaanaatii fi ilkaan gara olii jalaa bahaa. Tokko tokkoon taraatti nuu fida inni nuuyyuu. Ani akkuma inni mitaalaatiin fideen isinii tuqe malee mitaala tan asirratti isinii fideen isinii tuqe malee. Kanaafiyyuu bakka kana keessaa qubee 28 kuni bakka irraa baatu qabdi jechuudha. Su'aal gaafi kam makhrajan lihadhiil huruufi jedheen. Kam makhrajan amma qubetti 29 kanaafi bootaa meeqaa baatii nuun jedhaa jira. Kan makhraja meeqa qabdisiin. Amma inni kun qubee nuu dubbatee ka'e. Qubeen isiin hijaayyaa kun meeqa 29 jedha. 29 kun immoo
bootaa meeqaa baatii jechuudha. Maaliif qubee sadi ta'ee ka bakka tokko bahu jira, lama ta'ee ka bakka tokko bahutu jira. Kanaafiyyuu bootaa meeqaa baatii jedhe. جواب دي ب17 مخرجا على قول المختار 17 مخرجا بوتا كرة تربة باتي على القول المختار جنان مو قولي في لتمار ديمنيتي جد قولي في لتمار ديمنيتي جد وري كرة سدي جد سنجر وري موابتني كرة جاجرا سنجر مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اكتبر فالف الجوف وأختها وهي أكجر جاباني جزريجو كنافيو قبيلة كود سد بكا كود تربا باتي يجد مخرج كود تربا بات كود تربان سنو جا سادي مرمكي سجرا سادي مرمكي سجرا كودان عرب الرجرا عربا في أمد في ilkaan kana wal keessa qabate sadi hidhiirra jira jechu sadi hidhiirra jira 11 kanarraba kanaafuu 17 jechuu barbaadeeti tokko tokkoon ganaa dirdirii taanuu himaati kanaafuu inni kun makarajni isaa bakki inni irraa ba'u 17 qubeen immoo achi keessaa baatu 20 sagalii jechuudha. Kanaafiyyuu isiin kun bareechitee eegamtee adda bahuun si barbaachisaadha jedhe. Asuma irratti dhaabna darsii keenya xiqqoon ulfaatti haadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akkas isiniin jennaga. Kanaafiyyuu bareechaati suutumaan wanni kun immoo xiqqoo wal akkasii wal isin hirkaan makanne makrajninii fi lihadii luru makrajninii fi arabiyyaa harfiin inni nuti jedhaa jirru kun harfii jechuun qubee tokko jechuudha. Makraja jechuun bakka inni irraa bahu. Kanaafiyyuu qubee bakki inni tokko bahu bakki inni lamaa bahus wal dhaba waan ta'eedhaaf. Kanaaf isa kanaaf akkas isiniin jenna gaafii yoo qabaattan ammatti fufaati ustaaz Abu Hurairaan dhufanii jiranii darsiin saatiin kan isaanii xiqqoo si achi dura gubateera dhiifama isaaniin jecha ustaaz Abu Huraira gara gubbaatti ol ba'aa isaaniin jenna inshaallah maashaallah tabaarakallah keenya asuma irratti goolamna yoo gaafii qabaattan illee bor gaafadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نراج وبدا بكل سمر نراك بلدا أهلي لا إله إلا الله من دانا جلدا أهلي لا إله إلا الله من دانا جلدا أهلي لا إله إلا الله من دانا جلدا مالكو سني تيدنا رجل فدا أهلي لا إله إلا الله دانا جلدا مالكو سني تهيتنا رجل فدا أبولي وانكو مسيسيادة فدا دعائي كسني نبردا فدا ربي نران نغير غادر غادا إني نغرغر نفين سمدا إني نغرغر نفين سمدا إني نغرغران دفينا سمدا إسنا سمنا واسنت مدا من أبدا جفدا غر قلبي ديني نبدا افتديني رحمتك ديني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلكم جميعا يا هواسك إنك كبجمو فيك قالي بقى جراتن بقى نقيتاتن بقى ربين نقاد أن قمتشودان
jaalalaa fi toofiqaan bakka kanaan isin gahe baga jiraattan. Duraan dursee afwan wasafwan isin dhaabatuudhaaf